Maaltu natti siyyisiisa? Amma Maaltu nagaa natti mucaa kana akka siyyisiisa? wallaanna nu taana malee. Ni fayyifta mucaa kana. Itti deemasi. Jazbaa wayii. Ati duraanuu kabajaan beektu. Ati duraanuu kabajaan beektu. Biyyi kabajaan beektu Yusuf. Itti kabajuun hin ta'u. Nyaatti badaa. Us wanta qabdu badina ammaa qabdee kana biraas tarii sitti mee yoo mucaan hin fayyadamu. Sosso'aara mucaan. Achuma gubbumarra jira gubbumarra laalmee Yusuf. Argee argee obsi. Suuratul jinni ol beera obsi. Itti bana. Ol beera. Jira xiqqoo obsi. Qabeen sagalee. أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن Maa taa'e qabu maa muudde? Maa muuddan beektaa isa? Akkasitti dabaate hanga gartaan. إنا سمعنا Hangaruu Yusufa wanni xiqqoo na dhibde. Namuu gaa namarra akkuma jiru walirra waa beeka namoota garteemi. Sheekarrallee waan beeka illee osoo dhaaduu hin taane ka sheekni beeku dhugaadha ka rabbiin ilmi isaaf kenne anilleen garuu hanga beekumsa kiyyaa xiqqaa kanatti suuratal jinneen kun siirii kanaaf ni ta'a ni yaadda garuu Suuratul kun siiriidha kan gurbaan itti jirtu. Anilleen Suuratul jinni mee maal godhu jettee yaadda? Godhuufi malee suuratul jinni nama jinniin seente yookaan Aan amma beektaa yaaduma kee irratti eeguma inni banna eega edaatiin itti baneetiin dhaggeeffachiisuu jiraan nama hin banedhe malee sheektichinne garuu quraana itti bani jedhe garuu isarrallee waan beeku suuratal jinneen kun waan siiriidhaaf waa fayyadu inni natti hin fakkaatu hayyee adii bantullee rakkina hin qabu waan kanaaf. Bani rakkoo hin qabu bani adii. Egaa yaadni kun siif ta'e baniif garuu immoo sheekticha kanarraa geessuun ni himnu isallee as fiduu ta'us ma finna. Sah nu goona wantooti maal goona ree nuti waan godhaa jaanni goona. أحدا وأنه Kaaraan ta'e. تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة Idillee akkanuma godhata. ولا ولدا Eh? Nan tuqin narraa fagaadhu jedhu walitti uffatee akkuma nama. Afaanuma amanatee nan tuqin jedhee abdiin sila. Hin sobin. Bara nu gammadeetiin eegatummaan narraa afaan hin dubbattan sirraan siqee taa'ee narraa fagaadhe akka nama harka isa gara qabu. Itti buuti dee. Alhamdulillah. Tuguutu. Haa ta'u dhiisi. Isii keessa jiru inni awwaala mana keessa sagalee. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا Akkam godhata isaa? وأنا لمسنا Damma qixxaata ribaa fi Maal ribaa kee ijji walitti qabu? فوجدناها Qaamaadha. ملئت حرسا Gurra qabataa raamteelees وشهبا وأنا kaafnoo Isinirraa haa ciisu maal godhan? Waan ji'an itti goone banneen waan sheekichi dhiyee itti banneen sagaleen dhiibbaan sababa sana hin cina. sagaluma isaatiin. Sagalummaa xiyyaa na qabamte na gartu sagaleen xiyyaa na qabamte dubbachuu hin danda'u. Jedhe rabbi si fuudhe. Tarabbichee abadan hin oolfta yeroo dhiirattoonni hin dhufne dhala qofa siin ja'an. Beektaa haga san sittin hima. Yoo wuttiftes Allah maak maaltu si dhibe? Siitu fitti fuudhee siitu jaanni maaltu kanaan dhufe? Wanni namatti hin dhufne dhala qofa dhiira. Dhiira wanni hunduu ni mul'ata mudatte. Ni mudattee dhugaa. Aywa khalas dhiira an dhiiraa mee wanni na mudate waan dhiirateef inni osoo hin dhalaa ta'e natti Yaadnati yaaddu maal beektaa Yusuf? Yaada xixiqqoo yaadda. Maal jennaan mushkilaanii fi rakkoon dhiiratti akkanumatti si akkuma laaftoo afaanii baaftee arrabatti ni dhufti jettee dubbattu kanatti An gaafa duraa dhagee Cufumee waan kana. yaa akhi quraana kana irratti illee wal caqacaquu nan ta'u. Mee ayyaana cufumee. Ati si kan na dhibde mushkilummaan ati garteeme dhiiratti ni dhufa itti dhaaddattee qoma dhaattu kuni mushkilaan akkuma arraba irraa baaftee akkuma laaftuutti hanga xiqqoo takkaatti hanga quba qeensaa kanaatti dhiiratti ni dhufa jettee yaaddu Qaddaratti ni kuni amantamu amantu. Eh? Qaddaratti ni amantamu amantu. qaddaratti ni amana garuu akka ati dubbattu kanatti itti hin amanu kam Akkamitti itti amanu? akkamitti itti hin amanne Nan- rabbiin bar deemiiti mushkilaa barbaaditti itti seeniiti ittiin ta'aa biin jenne bar barbaadee rabbiin itti yaa rabbi bakka deemte hundattuu faana kiyya jala khayrii naaf kaa'i jedhe. Habiibi. Kana hanga xiqqoollee taate Habiibi, barteeme bakka nan ture. qara'uu wallaaltullee qara'uu wallaaltullee kutubaan hogga masgiida irraa himamu guyyaa jummaallee taatu kana dhaggeeffataan jirtu ati. Abbaan kan keessin gorsu bakka Habiibi na kanatti gaafa dura. Habiibi na dhaggeeffadhu. Habiibi, Namni hanga ilmaatu kiyyaa akka nama obsa gaarii qabullee takka. hin jiru. Namni hanga kiyyaa namatti yaadallee hin jiru. Dhaggeeffadhu. Maaliif jennaan ani gaafan iddoo dalagarraa dhufu isa kana argee beeka. Beeka inni kun akka mana kiyya jiru. Osoo gaafa san Yusufaa keenya. Na dhaggeeffadhu na dhaggeeffadhu dura si kiyyaatu waan tana Waa see. kana Koo usmee usii na dhaggeeffadhu kaasee waan namni sitti haasa'u. Jedhee ati beekaadha. Siif An beeka. beekummaa tiyyatti dhiise an beekaa miti wallaaladha. Sirra narra jirta. An beekadha wallaaladha. Dhaabbo. Nurraa us gaase kuta akka nama dhiirtuu wal dhaggeeffattee. Si dhaggeeffadha na dhaggeeffadhu. An dhiirummaa akka keetti ittiin dhaaddattu kanarra gadhummaa kiyyaan irra naa jirti. Si dhaggeeffadha na dhaggeeffadhu hayyee gadhummaa keetiin inni jiraattaa ni dhiiftee ofeete. Ani gaafan ture dalagarraa dhufu gaafa eegan an dalagarraa yeroo hangan an turu beekta halkanii guyyaa dala mana kana akkanan dhufu. Gaafa achii dhufu akkam akkana jedhanii idaa dhuftee siitu namni manni kan kee nama achitti agarree idaa dhuftee atuu naa jirta amman dhufaa jira maaltu mana kiyya jira jee gaafan dhufutti hin beekne. Beekee dhufe mana kiyyatti arge yoom dhufe akkana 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 jedhanii natti himanii sababa isaa deemee kana mushkilaa waliin seene. Gaafuma san Sil osoo si taatee Yusufa kanaa miti. dhaggeeffadhu dhiirti takka dhiira maaliif jedhama? Dhiira jechuun waa yaadu waa qo'achuu gadi gad fageessee osoo mushkilaa takkatti hin seenin osoo rakkoo takkatti hin seenin hubattee mucuma kanaan wal bartee qorattee maal taate maaliif mana kee dhufte akkamitti dhufte silaa barattee gaafa san gartee mee jaartuma kan keetii sanii wajjin yaada walitti dabarfattanii mucaa kana tajaajiltanii gargaartanii waan inni barbaadu gootanii silaa gaafa san nageenyaan gabbaaftanii yoo jaartiin kee mushkilaa gootee jiraatte yoo egaa amantii jaartii keetti hin qabaanne Si taatuun gootu. ana taatu Si taatullee hin gootu. dhaggeeffadhu ati jaartii Maa ol keetirraa san? Maa jaartuma ol san? keetirraa Maa amantii kijiba? qabuuf akkanetta Maa kijiba? amantii keetirraa amantii qabaatte ilma dhiiraa dhiira akka keetti kan dhaabbatee finca osoo osoo gocha takka Adeero, irratti hin arginin hin waan kijibinis, kun goon hin sobinis. Maaliif an jennaan sobaan jiru wanni ati sobdu an sobaan jiru hin dubba waanuma kutee fi taan maa walitti dubbata. Wanni kute bar bakka dhiirummaatiif ati wanna ammaatti Wan na ati qabaa maa jirtu. taateetta? Ani Maa taatii jetta otoo? Maa taatii kaa? Nurra taatee milee Mushkilaan akkanuma dandeenyaan dhaggeeffadhu. Akkuma laaftootti Dhaggeeffadhu. mushkilaan dhiiratti ni dhufaattee akkanatti hin qoramu. Habiibi dhaggeeffadhu. Dandeenyaan na wajjin tafaddalu. Kunoo dhaabbadhee Dandeenyaan rakkoon keetirraa wajjin kan akkatti tafaddalu. seenaa hanga yoona Dadhabnaan kan irraa kut. baatu. Eessa kutu? Wanni Ilmoo namaa kanas ani ilmoo namaa seenee akkatti miti. har'allee bortee Seenee miti. waan takka akkatti gocha takka mucaa irra gootu hin barbaadu. Ammallee har'allee borullee taanaan Yusuf Hin sobin, lubbuu kan baradhu. akka fanniftee mucaa kan ni fayyifta Yusuf ni fayyifta Akka wanni ni kijibta. fayyifta wallaa ni fayyifta mucaa kana. Humna teetiin ni fayyisaa hogaa. Unnati laa unnati yaan fayyidu giidoon giidoo rabbiiti rabbii wajjin mucaa kana sheek Habibi osoo damma kuttelleedha. Osoo damma kuttellee hin fallatu. Haa maal ta'e? Hin fallatu. Osoo inni Ati bifa lama qabda Yusuf. Akkan hin Bifa lama dhiifne. qabda. Akkan hin dhiifne. Ati bifa lama nama jaartii. Mee kayti deemte kijibdu. Eessa Ati deemte? kayti soba kan kee. Bee wanni gartee kijiba keetii fi miti. Anaanaa. Na argaa fi Si miti. dhiisi. Si dhiisi an gartee. Ani nama godhamee fi nama godhame bara. Nama gochi irratti raawwatamee haati Gocha mana kana kiyya eenyu illee fide? baate. Eenyu fide gocha kana? Gochi Sii kun- fi jaartii keeti kan kana fide mucaa kana irratti. Mucaa miskiina kana Kottee isiinis kan kutteemi. haadha Dhaggeeffadhu. kan haadha abbaas keessaa hin qabne mucaa obboleessa hin qabne kana Aboo hunda mucaa kan fide. dhukkuburratti illee iyyuu hin barbaadu na dhaggeeffadhu. Iyyuu hin barbaadu. Maa mucaa osoo nama fayyaa ta'een irra faaraa inni ta'u irratti iyyuu nuyi iyyuu nu gabbaanaati. Dhaggeeffadhu. Ana ka garaa isaa jala seenee bulellee wajjin Garaa jiraatu isaa- garaa isaa jala bulte bulte. Eeywa. Mushkila irraa gootee garaa isaa jala Sababni dhaggeeffadhu godhameetiin godhaafii jira adeero. Hayi. Maaltu taalchisaree maaltu si kaasa? Laala akka ka'u godhataan hangartu. Haa ta'u. Kanaa bishaan kana yoo fedhe ni fidaafin jedhetanii bara. Hin kijibiniiti taa'e ware fiigicha kan keetiif akkatti iyyitan beekan akka kana kan. Mucaan qaamni hin dalagu. Hin dalagu. Dandees hin dha'u. Maa irraa muddama si kun. Hin gartu sosso'an. Ijallee Jaala qaccee. Haa ija baraatti. Abanatu. Alhamdulillah ija isaa tan arguudha. Hangana nurraa rafuu isaatiif alhamdulillah jedhe. Ani siimu nama godhamee. Ustuusi mee nurraa cal jedhi mee. Ka'ee gurbaan. Abdi ciisi firraati. Abdi ciisi. Of beekaa. Maaliif hin Eh? beekne? Bari alhamdulillah wayyaa jedhaati. Jedhi afaan damma tolfadhu alhamdulillah jedha suma alhamdulillah. Alhamdulillah rabbi Alhamdulillah illee shukurii galche. Eh shukuri galfadhu afaan soba afaan damma Isa godhadhu. kafidellee isa kafitullee. Ati hin fixxu ati fiddee ati hin fixxu. Naa si gargaaree naaf jinniidha kanallee irratti dhiisi. Dhaabbadhu waliin takaraakkaru. Walitti takaraakkaru. Tamaam. Abdii ciise. Amma garuu Yusufa wanni sitti himuu barbaadu dubbii illee natti hin dheeressin amma laa ol na danfaara ofumaa xiyyaafuu ol na dafkoo jira. Habiibi. Ammallee mushkilaa na galchuu eddaatilleen. Habiibi cal jee taa'e. Mucaan dalagaan jiru. Dhayi jedhaan hangartu. Maala keessattis. Isa birraa dhiisii. Ati mataa Ee jedhaara bara. Abdii tolfadhu ciisi. Tolfadhu ciisi. Dhiiga ta'a akka barbaade ta'a harkumaan irraa si kennee tummaan kennu. Si garraa harkuma. Baqataati. Baqataati. Dhiise. Waan tana gaba Yusufa akka nama gaggaarii tokko illee of hin godhin. Sababni. Awa Mubaarak low samaat. Ee oo shaanaati. Lubbuma takka naa wajjin hin godhin kana. Siif gaa hamtuutti na baaftee sobduutti na baaftee gantuutti na goote. Eh? Hangantus sin goone. Dhaggeeffadhu. Hangantus sin Hamma goone. hamma Awwaamee qaliqimsan. wanni si hafe ati garuu amantii manarraa jijjiiruu qofa. Amantiin immoo garuu rabbiin naa kennarraa hin jijjiirtu kan. Tamaam maqaallee naaf buuftetta. Ati amma Naaf ga'a alhamdulillah. maaltu gujjifite? Eh? Naaf etoonni itti wal lollu maaltu gujjifite? Wanti wal nu lolchiisaa Wanni jiru tokko wal- garuu wanni garuu wal nu lolchiisa wanni dhiiga na yoo danfisiisaa baqachuu jiru deemte wanni nu- wanni dhiiga na danfisiisaa jiru Yusufa. Kaate gaafate. Wanni dhiiga na danfisiisaa jiru wanni ati afaan afaan damma godhattee hin sobin sobni sirra hin barbaachisu kana ani fata haqaa fi dharaan deemnaa hin nemi hin sobin soba qofa Yoo kutaa kataa inni haasofna. Dhaabi nin ta'a rakkoon qabu. Haasaa dhiiraa haasofna. Rakkoon qabu nin ta'a rakkoon hin qabu. Atummaan ta'a. Taa'ee atummaan rakkina hin qabu. An taa'ee jira. Yaa ati yeroo taa'e gaa Taa'e soba bara. taa'e siin jee. Maal maal jechuu barbaaddeeti mee waan jettu kana himi. Naafeti akka dhiiratti an godhullee waan kana ati gootullee allaabbe. Maaliif jennaan akka dhiiratti si gargaareettee seennee miti. Hayyee akkuma dhiiratti haa yoo gartee dandeenye hanga dandeenyuun haa itti wal mari'annu. Yoo ammoo baqachuudha jecha naa wal dhabdee deemu jette hin beeku ani. Akkam Maaliif akkam jennaan jechaa jirta? dhaggeeffadhu. Akkam jedhaa jirta? Usmee na dhaggeeffadhu kaasaate usiiti. Usii nama irraa fudhadhu si mubaarak maa nama afaan jette. Dhaggeeffadhu. Kana kanatti beektu duraanuu afaanuma nama banuu fi nama waan Yaa. wantaa nama iyyuu bas Haasaa mee haasaa namarraa fudhadhu rabbii jeeti. Rabbii jeeti. Osoon haasaa gaafa san jaartii keetirraa fudhadhuu baadhe har'a mushkilaan kun hundi dhufee narratti nama Aboo hunda osii himaate osii taa'e. Haasaa namarraa fudhadhu nagaa asii haa jettee maraateeniiti. Aniin kun bar godhamaadha. Nama godhame bar. Nama nillee itti baqaqee nillee itti haadha manaa ifii dhabee ati daa nama akkanaati. Kanatti hin dubbatin ati nama akkanaa jettee nama Ati nama hoolaa akkanaas hin seenne nama. Hoolaan Nama maal nagaa olii ati godhe. hoolaan hoolaa maaltu na godhe Ati amma ani Maal jechaa jirta garuu? Maaliif jennaani Eh. nama gartee rakkatee mucaa kanallee irraa fi baqattee fiiguu deemuu natti fakkaata. Baqattee fiigaa Nama jiru mucaa lolu natti fakkaata. osoo kaan nama mucaa kana Mucaa baqatu loltu amma naaf osoo eenyu dhaggeeffadhu siifillee hin lolu mucaafillee hin lolu garuu immoo dhukkuba Mucaa- mucaatti jiru kana na Mucaa kana lolchiisa sana dhiisee deemaa jira. dhaggeeffadhu nana Mucaan dhiistee kun mana kiyya deemaa jedhamu mana kee jira Mana kiyyatti waan dhiisee Osoo maa mana silaa kee mana jiraatu. kee jiraatee an achitti mushkilaa si godhe waan si jala deemu Mee waan takka siimuu, waan sirra takka- gasee deemu waan deemu takka si siimuu, fakkaata. waan takka- Dhaggeeffadhu an bakka ilmoo dhiiratti karaa dhufteen hattaa godhameemi nillee itti baqaqeemi nillee itti waa hundaa dhabee bar ona keessa naaf isaa tattaa'u jiraame amma mana kana keessa. Onnee Eh. kan ofitti onsellee suma. Bar wannummaan Natti kanatti dubbatin. mokkoruu wanni Ati. godhuu hin beeku. Laa, na Maaltu keessa. natti siyyisiisa amma Maaltu nagaa natti mucaa kana akka siyyisiisa? wallaannan nu taana malee. Ni fayyifta mucaa kana. Itti deemasi jazbaa wayii. Ati duraanuu kabajaan beektu. Ati duraanuu kabajaan beektu. Biyyi kabajaan beektu Yusuf. Itti kabajuun hin ta'u. Nyaata badaa. Us wanta qabdu badina ammaa qabdee kana biraatti tarii sitti mee yoo mucaan hin fayyisaa barbaadu.